Okay.
yookaan irraa achi siisitee fageessitee qabachuun. Mee fakkeenyaa fi jijjiirama guyyaa lamaa keessatti taphatee maqaa gara laafuun geemii guddaa taphate haa jedhanii yoo taate malee mee faayidaa maal irraa argatta geemii san kuun kaleessa taphatee atadha taphate. Okay, waan ofiiti yaadni kee bareedaadhaa galatoomii. Muzayyiini yoo ta'e yoo dhugaa sitti himee kuni shira namni warri giiftaroota nama muraasa ta'anii wal ijaaranii waan akkas godhan malee tapha mucaati illee miti kana waliin soofnu. Maalif yoo jettee inni eegan viidiyoo maxxanseen booda dhufee anatti taphachuu idhaa kaasi naan jedhe malee na fuuldura viidiyoo maxxanseen okay? Akkasumatti illee ani dhiisitii taphadhu jennaan deebi'ee giiftaroonni muraasa illee kan mana isaa jiran jedhanii wajji mari'atanii akka ani taphamu baari booda godhuuf okay? Itti mari'atanii maal godhanii eega inni kaasuu didee guyyaa tokko fuulduratti siisi maalifi geebii sanirratti akka namni puush nan goonef jechuudha. Ani immoo osoo barbaadee torbarra saddeet irra jaatti gadi itti bilbilee mucayyoo jaatti gadi hin buusa okay? Annama akkasiiti miti shira hin tatu ani shira namni tatu san ani hin tatu okay? Maali fi namni na jaalatu namni na kabaju dhufee puush na gochuu hin danda'a. Kana waan ta'eefi karaa dhiisin yaala dhagee madhu akkana egaa akkanamaa nu gaafatte akkanumaaf dubartii wajjiiwwan dhiyoonni danda'a wajjin kaa'an. Si kennu baatanuu gaafa argate si kenna maal kan warwaata oolta. Laasanii miti jechanni ati meen argine bar tokko wayiti garaana gube waan jedhan argine leenca ilmoo qabu san yoo argatte dhugamaan zarii qabda yookaan ammoo tiktookii dhiisii naan jedhe. Maal jettaati? Bade bo tokkichi sukkuu ofii qabu sun si kenna ijoolleen baay'ee si kenniti kun waa birkee ta'e miti. Innaa anamma kanaafi calqaballee yeroo baay'ee tapha gaaf tokko sababa beellama jijjiiruutiin guyyaa san malee ta'u jettee intalli na diddee jijjiiri jedhanii yeroo kaan immoo ebal hunduma yeroo ati nama argattutti namni ati hojjeta sun ishii siin jedhu hindi dambee taramni sababa dadda dhiyeessa. Innaa yeroo baay'ee kaasaa waan ture ebaan main fokkata waan ta'eef kun immoo waan biroo illee nama fakkeessaa abbaan barbaade dhufee puush naa godhu ani duruma geemiti qaratti illee namni akkana oolu waan beekuufi namni illee kana hunda naarifatee dhufee geemii naa kana dheeggu yommuu dhageemii buqqisaa oolu ati beeyta. Nama madaalta namni kun duraanoo kana waan saapoorti na godhuuf ammallee saapoorti na godhattee amantee hin kaafta tureeyyu ani wayitti himaa tapha kaan taphadhuuyyu namni saapoorti na godhu hin jiru kana namni hunduu hin beeyna kanaaf hin kaasu'anii haa taphachiisanii guyyama san taphadhaa abbaan barbaade dhufee saapoorti na godhu abbaan barbaade adiisu nama itti kennee waa biraa kenne hin qabu hundi isaa fedhaa fi saapoorti na godha waan ta'eef kanaaf shiree isaa tatanisan immoo. Tapha kiyyaan booda bahee haasaa waan hundaa dhagahee jira nabira gahee jira. Guyyaa saddeetiin illee ishiin taphadan jennee waliigallee turre maaliif akka jijjiirsisan guyyaa tokko fuulduratti as harkisan jechuudha. Maaliif akka jijjiirsisan illee dhagahee jiraan. Gaafa yoo ati taphatte guyyaa lammataa namni isan taphachiisu achumarratti taa'aa achi duubaniin taphata jedhanii bira kuchisiifnee jedhanii waan akkasii haasaa midhaan. Kanammoo eenyu akka goosise illee cinaan nabira. Naana bira geera dhugallee ta'u soballee ta'u sani tapha kiyyaan booda miidiyaa irra bahee dubbadha rakkoon qabu. Rakkoo miti nama liqii itti kennee dirqamaa liqii kennee jedhu waan hin qabneef haa taa'u. Kana waan ta'eef amma yoo xiqqaatee viidiyoo sadii hojjadhee kun afuraffaadha anallee yeroo hunda kaasuu na dabba. Aga danda'ameen akka nama tokkootitti nama fakkeenya ijoolleen tokko yaani asli arsummaaf waan birooti osoo hin taane koomanti jalaa dhaqee yoo ani salaamata rabbi barreessu namni salaamata qabee taphni kee yoo minaan jedhu giiftaroota gurguddoo keessallee ta'ee warroota geemii taphatu gurguddoo keessaa aslii fi haroo tokkicha. Haroon miseejiin barreessu hin dubbisaa ijoollee ittiin hima asli illeen akkasuma. Kanaan alatti guutuun isaanii salaamatuma rabbiituun qaban kana waan ta'eef hin jijjiiru. Ati illee Oromoodha
inni illee oromoodha isin lachuunaaf walqixa giiftaroota nama Israa'el giiftaroota tu achitti giiftaroota achi jiran isa illee hundaa'anii walitti qabu dhiisi booda dubbatatillee anaa fi obbolaadha waan isin jibbu qabu innis viidiyoo naaf hojjadhu naan jedhee tiivii keessanna barreessee ture viidiyoon hojjadhaan isiif isaafillee haa ta'u garuu ani maalin siin jedhe namitti tuyu namichatti seentee rasite cimnaan itta seentee dhonsaan qabu intaloo asigina ammadhu jedheen dhageessa itta seentee dhonsaan qabu asigina ammadhu jedheen maalin siin jedha namni kuni erga waan tokko godhuun oolle waan ofii waan akkanaa gurratti naaseen hin barbaadu ayyaanni keenaa gale eega taphattee maaliif gullaachi teettee kaataadha. Ani dhufaa jalaa hin ka'u ka'a. Dhufaa sabboon tun giiftarii Oromooti danda'e jalaa na kaasan. Sabboon an giiftarii Oromooti qaalii Oromoo jalaa na kaasan. Okay? Dhugaa walitti himna. Jara kana lamaan kabajee ijoollee Oromooti Oromoo fi ijaa namoota taphachiisanii haamilee Oromooti jedhee dhiisee bira kute. Amma deebee gaafa qabadhetti guyyaa eegan qabadhe eegan viidiyoo hojjatteen booda arganii. Gara laafoon mubaarakiin fuuldura maaliif qabatee mubaarak musummaa osoo hin taphatiin maaliif taphatee muzee irratti qabadhu ati jedhaniin mana muzamitti ijoollee achitti walgeettu qabxiisa ministirii hundaan ambaasisiin. Ani dirqama namatti kenne hin qabu viidiyoon eega hojjetameen booda gaafa dhukkuna ol dubbiftanime keessaa gara laafatti ka dubbate eegani viidiyoon isaa maxxanfame osoo hin maxxanfamin isa dubbatteni gaafa dhukku. Okay? Viidiyoo kiyya arganii gara laafoon mubaarakiin dura maa qabatee. Jiranii giiftaroonni akka ani kaasu guyyaa isaa irratti qabsiisanii ani hin kaasu ilaalaban ka dhufe si bira haa dhufu kuna bira haa dhufu deebi'anii keessan guyyaa tokko fuuldura taasisii taphatu jedhanii jiran hin kaasu. Akkana galatooma baaru. Waan ofiitii waan tokko beeki giiftara gurguddaallee ijoollee dheengadda na asii dhuftellee hunduma jalaa yoo ka'e kun si jammar faarinnatti beeyta fokkatallee xiqqaa guddaa jalaa ka'uun nama saalfachiisa. Giiftaroota gurguddaallee jalmaana kaasanii Anshiraaf sharrii namni xaxuufan illee keessa jiru. Tiktookii kana keessa baramu haati faate tiktookii fayyadamti naan jettan malee ni dhufa. Yoo dhufe jedhe viidiyoo wayii akka tasan irra dhufe laayikii godhe yookaan ammoo dhufe liivii kiyya seene geemii kiyya taphadhe irraa bahee lixe. Gastii banee eebelu ka'ee kanatu bahee santu bahee akkasii waan akkasii illee hin jaalladhu. Ammas waan irra ta'u beeku gastii namallee hin seenu nama akka itti dhiyaatu malee. Kaachi raafe ammoo sharrii shakkii namni xaqqa kana illee waan irraa goma qabu. Bakka anamma maskira deemaa irra waan fi dhagaye guyyaa saddeet tabbaa baatii lammaffaa galgala tabba qabaa narraa naffinna hundi keessa warri deettan natti wata. Warroonni as jirtan ammoo. Bakka hin deebi'achuu maskira haata jedhamu. Yoo gara laafuu yalla okey baay. Dibbee namni wal irratti mukaan an keessa hin jiru. Wallaa keessa hin jiru. Anamma miskiina dhugaa rabbii isin hin jedha. Kan namni kuree baxaabbaxee waloo baasu kana hundaa kuma hin qabu. Wanti takkitti irraa beeku hin jirtu. Abi ati qoy naaf hin kenna yoom naaf kennita amma mee leencasan leenca ilma waliin dhumeessa yoom naaf kennita miskiina jedha ishee kamiini biroo walla yoom naaf kennita dhabar namni sin beenne sin
osoo abbaa makiinaa hin taphatinmo waan ofii mubeeyee na miskiinaa hin taphatinmo. Amma sanii miti barra wanni jiru sanii miti mubee naa taphatu haa dhiisu sanii miti. Maali namni keenna bitaa mirga hin laallatu. Anammo odoo gadi ba'ee waan tokko dubbadhe gadi ba'eetiin ani gadi ba'ee yoo waan tokko amma dubbadhe fuudhanii gandanna galchan. Ani maaliif dida waan oromoo tana baay'ee keessa galee dubbachuu maalidha? Ati ka Jimmaa tokko irraa waa dubbannaan waan inni Jimma ta'eef, ati ka Wallaggaa irraa waa dubbannaan waan inni Wallagga ta'eef, ati Musliima irraa waa dubbannaan waan inni Kiristaana ta'eef, ati rakkoo guddaadha oromoon jechuudha. Akkuma ta'an ta'aniitiin gandaaf waan tokko fuudhanii galchan. Osoo amma waa'ee Muzeetiif waa'ee Mubaarakii dubbadhe, Mubaarakii illee dhufee natti aara waan an Jimma ta'eef jedha. Muzeen illee dhufee natti aara yookaan waan Kaayiroo jirtuuf waan jaraa waliin ooltuuf jaraa waliin bultuuf jedha. Amma dheengadda dhiyoo tan namayyattii Roosaa Jimmaa san namni hin beekne hin jirtan gasti hin bootti dhuftee libbi bante. Akka nama tokkootitti bira seeneetiin itti dubbadhe waan akkanaati jedheeni. Waa isii boottu irratti jechuudha jajjabaadhu hojjetadhu jedheeni itti dubbadhe. Itti dubbannaan kan na darbite Abduu Seefaatu si ergee jedhee maali yookaatu si ergee buu jettee kan na darbite. Ani Abduu Seen garuu waan takka quba hin qabne. Waan takka wal quba hin qabne. Kanaafuu iyyuu amma yoo ani isaan hundaanuu dhiisaa jedhee namni akka fedha isaaniiti. Ana maaltu na galche? Qabaadhu dhaqee. Abaaboo darbuu fi sima jibba shaaruun qaba. Miskiinaa koo wallaahi rakkatte. Natti himtuu yoo akkasin na jibbisu san akkana si godha. Wallaahi na himi. Jala kana koo tokko kana barreeffadhu gizee takkitti rakkik si godha. Kanaafi namni walumaa galatti dubbachuuf cadhisuun illee rakkoodha. Kanaafuu yoo akkamiin laalaa rabeettanii amma akkanatti fooddaa irraan jechuudha. Akkasii ilaalaa rafuu daraa hiixadhee akkanatti wallaahi maan na galche wallaahi maan na galche. Kunkaan irratti mubeen taphachuu qabaa. Yaa mubeen taphachuu qabaa. Galalaa foonis taphachuu qabaa. Muzeenis taphachuu qabaa. Hunduu taphachuu qaban wallaahi hunduu taphachuu qabanaa taphataniin ta'e hundinuu kun kun abbaa shaqaalaati. Kun abbaa haa taphatanii hundinuu iyyuu wallaa hundinuu iyyuu hundee maal taatan isin taphadhaa hundi keessanuu ana isin hin jiramu akkam. Kanaaf nama waan barbaadume ana isin taphadhaa. Yaa wallaa taphadhu anama taphachuu hin barbaadu baqa. Leenca ilmoo waliin dhufan barbaadan galatoomaa hundi keessanuu iyyuu hawwanni barbaadu baqa. Leenca ilmoo waliin ama dhufe sambichaa nama naannatti barbaadu baqa. Kennee maqaa natti godha. Sapiraayizii jechuudha. Du'aayi nama hunduu haa dhufanii jedhe namichi. Wallaa hunduu haa dhufanii jedhe abii kiyya. Garuu laafummaan hanga. Hin beekani. Abii. Meegoota kan kuleencha sannaa kennine irraa bahiti jechuudha. Doolaruma 300 gadi buutiiti. Naadabbaa isaa taadhaa faaxee wayisii caalaa goota koo. Faaxee ilkaan dhaabatte kun zalaalamii tura moo akkamii? Zalaalamii tura garuu gaafa du'e si'iif si'iif dhaama. Ishii goota koo waan shiiru. Zalaalamii tura gaafa du'ee jedhe si'ii dhaama. Ishii hin yaadinaa waan eessa jira inni waan ofii keessa waan ofii keenya inni ilmoo qabu sun. Ishee leenca dhaltu nama nyaata.
ama me gizi ya ditu nasdar bit aman kissing gi mawanjala do dungat de male gidi ya zaman